No. Hadi. Akka kiyya ta'e haala. Khalas. Khalas inni gata hadi. Akka dura albaatu san dhiirti ana malee hin jirtu kan jettu san haasa'e amma ol jedhi. Ol jedhi haasa'e. Khalas. Ol jedhi haasa'e. Haasa'e. Haasa'e amma. Khalas. Ibsaan leenca, ibsaan dhiira, ibsaan jagna, an tortorooti. Jagnummaa ibsaa kunoo. Jagnummaa ibsaa isin. Kaa'ina na kaa'ina. Na kaa'ina isin hin beektani. Kottaa dhaame baasa akkatti isin baasa isin laala. Baasaa kun amma. Ha? Yalla. Leenca kiyya, way leenca, way leenca, way leenca. Mee shukkutiin sun. Ha? Bishaan fidee. Bishaan fidee ol naa soofsiifna. Hayya! Waan isa duuba jiru keessaa gadi guurra. Bishaan fiditti na ofiin lafaa utaala. Bishaan fidi. Xiqqoo. Bishaan fitina siin jedhe ofiin lafaa ol jedha. Ha? Leenca keessa laala leenca. Laa leencummaa miti na kaa'ine. Eh? Natti hin deebi'ini taa'ii jedhe kadhe. Inni immoo gocha guutuu gocha maammati. Inni narra dalaga guutuu isaaf jecha tamam aqan tana na kaa'ine. Isin immoo hin beektan. Harka dhiiraa seente gaamee ma eenyu si baasa? Yoo an dhaadadhu sababa malee an akka maammatii miti laa. Gochaan agarsiisa. Hayya. Bishaan. Bishaan fidee. Sodaa takkaan malee kunoo bakka itti bakka ati koottu naan jette dhufeetiin taa'u jira koottu waraana kee gurradhu koottu ummata borcaame akka keetti san gartee miti gurradhu koottu taguuga farjiidha gurradhu koottu taguuga keessanii wajjin akkanattiin sodaa takkaan malee kunoo gaaratti seeku jira koo siin naa baallame bakka kanatti. Atiin naa baallamee mire eegaa ati naa baallamte niin dhufa kaabdii. Koottuuti waan gartee silaa ibsaa irraa barbaadu sani guutuun na gaafadhu. Maamme Abdii barbaada keessanitti hin jira. Takka waan takka isin dhoysee viidiyoo osoo hin waraabne isinitti hin dhufu koottaa kunoo anuu qabrii gubbaadhaan jira laal bakka karoo qabrootaa saniin jira iti. Ana anuu kottaa kottaa anaafuu kottaa mush ibsaa bira na daadhaanis. Dhageessanii sodaa takkaan malee wallaahi isinuma hin gunadhu ibsaa baasaa jeetis wannan jedhu sodaa takkaan maleedhaan gartee miti. Lubbuun gaafa dhalattee duute yaanii miree sodaa takkaan maleen kallattiin isin dhufa. Ilmaan haadha koree bada diqaala. Diqaalaa shanyii gabraa. Bakka irraa dhuftan isin beekaa miti. Yaa bada qomaa ta'a. Eh? Yaa bada ilmaan waliin makaadha. Hmm? Eessa akka taataniin isin beekaa waan akka isin maal akka isin taataniin isin beekan. Hmm? Maal akka isin taataniin isin beeka guutuu keessanuu. Yaa bada harraa geessa. Bada harraa keessa mataa dhallaa naaf isii abdii harka kiyyanuma seenta. Yaa bada najisa. Hmm? Bada udaan faanaa ka bakka 10 ajeessu. Hmm? Siifin dhufaafi. Xiqqoo naaf seeti. Sittiin deemu jira iti. Maaliif jennaan akkuma beekamu duraanis wajjin nyaachaa turre mire. Salaamu alaikum. Wajjin nyaachaa turre mire. Ha? Waan takka jechuudha wanni isinirraa hafte takka illee hin jirtu. Ammallee itti nu dabaladhaa gaa kottaadha. Akka itti na dabalattaniifin jechuudhaanu bakkaan jiruu fi waa hunda isinitti himu jira. Bakki isin jirtanis takkaan takkaa keessanitti isin dhagayeetiin jira. Maalitti akka jirtan akkamitti akka ibsaa qabdan sa'aatii akkam akka isin qabdanis information inni keessan naa galee jira. Baay'ee hedduu if rakkisinaa. Mee dhiirti feete dhuftee haa fuutu jettee miti. Anuma ati gartee agartu kana. Anuma ija si qallate kanaa si harkaa dhufee fuudhu takka madaalta. Yaa anuma ija si qallate kaa ati agartu kana. Kanaatumaatu garaa kee guddaa sirraan si gechuu ta'a. Garaa kee guddaa. Miilaan garaa san gubbaan si gechuu ta'a. Wallaahi wabillaahi alkariim. Haa? Yoo nan garaa kee guddaa san gubbaa si gechuu baadhe abdii. Haa? Maammeen boos irra rijjaalaa bara. Eh? Wallaahi maammeen sirra rijaala dhibbaan dhibbatti. Hmm? Najisa. Maammeen sodaadhaaf harkan kennine. Garuu maammeen dhibbaan dhibbatti sirra rijaalummaa akka itti qabu. Hmm? Sumaa'u deebiseetiti goolii keessa si galfate. Hayyee amma kallattii takkaan karaa tokko soso'uu hin dandeessu. Hmm? Anaa fi atiis wali gabbaana nu hundinuu jechuudha. Tokkoo tokkoon keessaniif jechuudha. Wallaahi laaziim na dhageeffadhaa. Eh? Yoo isin oolchitanii bulchitan. Eh? Reettiin haata kutta kennaan ifittuu gabaabsite gatti jette Oromoon. Isinumaa ifirraten taadha. Eh? Wallaahi dhaqeetiin beera keessan manatti isin garaa guuruu ta'a takka takkatti. Beera keessan ilmaan haadha kore shanyii gabraa. Hmm? Yoo nan beera keessan mata matatti manaa dhaqee manatti isin manaa isin galaa guuruu baadhe ummaan tee diqalaa dhalti. Yoo isin ibsaa kan lakkisuu baattan dhageeffadhaa viidiyoo tan asirratti. Eh? Sanii footaa miti. Abdi maamme taraa tana isin hin barbaadu. Mana keessan dhaqeetiin beera keessan bakka takkatti gartee miti. Beera keessan lachuu gizeen qaqqabee viidiyoo irraa isin waraabe ifiifuu maammee kan lakkistan. Yoo nama beera sanuu jaalatu taate isa isin beeruma sanuu jaartuma ta'e sanuu akka ilmoo namaatti ilaaltanii. Hmm? Ee yoo nama beera san irraa illee dantaa qabu taate beera keessan takkaa takkaa isaanitti hin dhaqee isaan hundaa manaa guuruu ta'a. Eh? Isin ibsa akka feetan godha. Akka feetan godha. Yoo nan beera keessan mana qabee bakka takka gartee miti. Zeynabii fidee Zeynab barbaree akka ittiin tultu godhuu baadde. Anummaa dachaas. An dachaas nan ummaan tiin nan dallan. Tan ammaa sodaa takkaan maleedhaan shakkii takkaan malee sodaa takkaan malee hin godhu ta'a. Na amanaa tana. Waan ajaa'iba isinitti ta'u bakka kana waa malee taa'utu hin jiru. Bakka kana waa malee taa'utu hin jiru. Abdiin doofaan wadalli sun gartee miti wadalli qe'ee keessaa sun maal akkanaan jini beektanii? Mee sii dhiiraatiiti. Sii dhiiraati. Kabjii mataa gubbanne eeginaan jee. Sii dhiiraati. Kunoo magaalaa irraa mogga beetiin taa'u jira. Jidduudhaan viidiyoo addaan kuteef isaan irra dawwale. As taayitiin si eegu jira abdii. Kunoo nama feetii wajjin nama dhibbaa wajjin kottu. Karaa bareedaa siif qophaa'eetiin taa'u jira koo. Wal garre malee wal hin barre. Gizee garaa walii laafnu. Akka firaati. Garuu gizee garaa walitti jabaannu akka diinaatti. Taraa tana akki firaa haftee jirta akka diinaa malee. Akka diinaatti hojii yaalan hundinuu dhuga wal diinumaa isin. Diinummaa dhibbaan dhibban numa qabdanii isin. Diinallee diina dirree bee taa'u. Diina gartee miti. Diina beekame. Nama obboleessa kalee wajjin qorii takka nyaachaa turtan obboleessa mana isaatti isin nyaachisaa ture. Badee limaan sareedha. Eh? Yaa bada eh? Yaa bada najisa. Eh? Yaa bada garagaggal. Yaa bada bocola. Bocola mataa dhallaa. Siif dhufee na eeggadhu gaa. Yoo nan mataa eh? Aboo rabbiin laal maammeedhaa miti unumaa. Aboo abdii abdii. Hmm? Aboo abdii naa fi ati walii gatteenye. Maammeen duraanuu waan isaa itti giraa mire. Hmm? Ati taraa tana naaf isii walii gattaa bada qomaaticha. Eh? Bada bukoo qudura. Eh? Aboo yoo non garaa kee bukoo san gubbaa miilaan akkana si jechuu baadde aboo ummaan tiyya lafaan harkatte akkam. Yaa bada gabra mataa dhallaa. Hmm? Wajji nyaannee maaliif beeyta? Ati waan wajji nyaanneen taate beeyta? Hmm? Maaliif beeyta? Koottu na harkaa fuudhu naan jettee miti. Si harkaa hin fuudha bakka itti na yaamte kana koottu ayyatis. Kottu bakka ati na yaamte kana viidiyoo tana ammaan si gad lakkisaati kottu. Ragaadhaaf. Bakka ati na yaamte kanaan sii taa'u jira kottu yoo onnee qabaatte. Yoo onnee qabaatte bakkuma itti na yaamte kana bichaa kottu. Kottu asaas kottu. Waan biraa takka illee sirraan barbaadu. Mee ummaan tee si dhalte yaa bada. Dhagaa. Mataan faayidaa hin qabne mormattuu baataa jette Oromoon. Kunoo tuffii tee keessa gartee miti mogga sii beetiin taa'u jira. Bada onnee timaantim. Yeroo naa garte garaan kee gartee miti akka bishaan si naqatu hin beekan. Garaachi kee hundi gartee miti akka bishaan si naqatu hin beekan. Kunoo yoo barbaadde gaara san mataa gubbatti ol beetiin si ta'a magaalaa irraa mogga bee. Yoo atummaan nama gartee onnee qabu nama gartee miti akkasi qoma dhaatee waan jeeguutu san yoo taate moggattiin beessi eegu jira kottu. Sin ajaa'ibsiisu garuu ati ana dachaa sin achin naa moggan naa bee jechuu kee. Silaa as dhufte har'aan tana wallaahi foon keetiin jiraa kukkutadhee si nyaadha akkam. Foon kee jiraa kukkutadheetiin si nyaadha wallaahi rabbii kaaliqa si kakadhe abdii. Yaa bada gabra mataa dhagaa. Yaa bada gabra mataa dhallaa. Maal jette boo? An nama sodaatu miti. Nama gartee dawwalanii bilbilaan sodaachisanis miti. Maamme ati immoo keessa naa taa'e tiyyaa fi ta'e waan si bilbilaan walitti wanna jaanii miti ati keessa naa taa'e. Ati keessa naa taa'e. Walaakin kiyyaa gabra kana. Abdii ka jettaniin kiyyaa gabra kana. Anaa fi si tokkumaan nyaachuu ta'a. Waan takka sodaa takkaan malatti shakkii takkaan malatti akka gartee miti isin guutuun harka kiyya galtan shakkii takka hin godhu. Hanga feete martuu sallaattii duuti sii lafaa jira. Waan takka wanni isin gartee miti numa tumtan malee wii ajjeeftanii fi tuma tumaan silaa nama waa goote dachaas waa gooti guyyaa 19 guutuu kataa'ee tumame. Tumaan silaa waa nama gootee dachaas waa gooti ture. Waan takka gartee miti Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Inni ilma jaarsaa jaarsaa miti. Dhawaa teessan tana irraa hafa. Booda keessa illee itti kaatu. An garuu sodaa takka ammalee kunoo bakka itti bakka ati koottu naan jette dhufeetiin taa'u jira koottu waraana kee gurradhu koottu. Ummata borcaame akka keetti san gartee miti gurradhu koottu taguuga farjiidha. Gurradhu koottu taguuga keessanii wajjin. Akkanattiin sodaa takkaan malee kunoo gaaratti seeku jira koo. Siin naa baallame bakka kanatti. Atiin naa baallamee mire eegaa ati naa baallamte niin dhufa kaabdii. Koottuuti waan gartee silaa ibsaa irraa barbaadu sani guutuun na gaafadhu. Koottu harkaan si kannaatiti bakka ibsaa san na geessime. Bade najisa. Najisa naman ta'in gadi galau. Ferraannaan eegu dura. Yoon maammee wajjin wal dhabe yaman kana keessa jireenya kiyya hin jiru jetteeti miti ree. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin nuti namaaf hin jiraannu namni nu hin jiraachisu. Yoomiyyuu taanaan namni nu hin jiraachisu. Namni nu hin jiraachisu. Ani gaafuma gartee dheengadde maammeen na qabe sanuu akka ati waan san harka keessaa qabdu amma naa galee jira. Akka ati qabaa tiyyisan keessa harka qabdu fakkeessuudhaaf ibsaa wajjin gartee miti dachaas maal maal jettu aboo yoo nan laal yaa bada zina aboo yoo nan sirraa kafaluu baadhe. Dhawwaa maammeen dhedhee san keessa harki kee akka jiru dhibbaan dhibbatti ammaan tana naa galti. Leenci abbaa darbate wallaalu jaanii miree. Amma naa galte sirritti. Yaa bada gabra. Gabra mataa dhallaa. Yaa dabarsa. Dabarsa ana manteen aboogaa walii gabbaane maal gootarree? Walii gabbaane tan gartee naasuu walii hin qabne. Tan gartee rahamanni keessa hin jirre. Wal ah. Aboo ani isinittiin dhaadadhe isinittiin dhaadadhe kotta akka na qabdaniifin isin dhaadadhe jira kunoo kottaa na qabaa. Eh? Akkuma isin na qabdaniifin isin dhaadadhe jira kottaa moggatti isinii bee. Hmm? Bakka ati jette bakka ati itti natti gartee miti bilbila cufattee itti risaalaa barreessitee bakka isheen eegetti achiin taa'u jira baabaa kiyya achi gebra koottu achiin jiraatiti koo siifin eegu jira koo tana wiin sodaa onni afaan guutuuniin sin jaamiyoo sodaa takkaan malee ana akkana qabduun barbaadaa'u akkuma anuma kana ah Uff. Maal goota silaa'u? Hmm? Maal goota silaa'u waliin dhiifnuutiti? Hmm? Maal goota? Aboo yoon guyyaa 2 3 keessatti an bakka isin jirtan isin dhufuu baadde. Dhufuu naan jaa ganna tufaa.